Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuun ni danda'a. Aquraa huddeela tek gimaata. Ndaanjaare mollaacaane minim ammisamaa paal. Hiji baakshin. Duratti Abiyooti jedhama. Booddee kan dhiisee lakkii Abiyyi ta'ee Abiyyi moggaase. Quraana qara'a. Quraana siin qara'a. Hojii immoo haadha isaatiifis na galaggala. Haadha siin gargaara, ana siin gargaara. Hundumaan saayiba. Jaalala isaa kenne yaani suma dhugaa rabbiitti hadhaan hooma jedhe. Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuun ni danda'a. Aquraa huddeela tek gimaata. Ndaanjaare mollaacaane minim ammisamaa paal. Hiji baakshin. Duratti Abiyooti jedhama. Booddee kan dhiisee lakkii Abiyyi ta'ee Abiyyi moggaase. Quraana qara'a. Quraana siin qara'a. Hojii immoo haadha isaatiifis na galaggala. Haadha siin gargaara, ana siin gargaara. Hundumaan saayiba. Jaalala isaa kenne yaani suma dhugaa rabbiitti hadhaan hooma jedhe. Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuun ni danda'a. Aquraa huddeela tek gimaata. Ndaanjaare mollaacaane minim ammisamaa paal. Hiji baakshin. Duratti Abiyooti jedhama. Booddee kan dhiisee lakkii Abiyyi ta'ee Abiyyi moggaase. Quraana qara'a. Quraana siin qara'a. Hojii immoo haadha isaatiifis na galaggala. Haadha siin gargaara, ana siin gargaara. Hundumaan saayiba. Jaalala isaa kenne yaani suma dhugaa rabbiitti hadhaan hooma jedhe. Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuun ni danda'a. Aquraa huddeela tek gimaata. Ndaanjaare mollaacaane minim ammisamaa paal. Hiji baakshin. Duratti Abiyooti jedhama. Booddee kan dhiisee lakkii Abiyyi ta'ee Abiyyi moggaase. Quraana qara'a. Quraana siin qara'a. Hojii immoo haadha isaatiifis na galaggala. Haadha siin gargaara, ana siin gargaara. Hundumaan saayiba. Jaalala isaa kenne yaani suma dhugaa rabbiitti hadhaan hooma jedhe. Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuun ni danda'a. Aquraa huddeela tek gimaata. Ndaanjaare mollaacaane minim ammisamaa paal. Hiji baakshin. Abiyyi Ahmad Oromoodha. Qulqulluu Oromoo. Abbaan feete waan feete jechuun ni danda'a. Aquraa huddeela tek gimaata. Ndaanjaare mollaacaane minim ammisamaa paal. Hiji baakshin.